Keessa hin jirtu reefu jookan. Asii galee wayuraqibuhu yeroo takka ni kajeelchisa. Wayurahibuhu yeroo takkas ni sodaachisa. Khayrii ni kajeelchisa. Hamturraa ni sodaachisa. Wannaasu juluusun beyna yadayhi namni immoo marsanii ta'an. Namuma kanarratti gorsu jira. Faqaala alwaalii li ahadi hujjaabihi maal jee mootichi kuni bulchaan kuni warra wardiyyaa isaa warra naannawa isaa jiru kana khaadimtootan je'e yaa ghulaam ahdir xeylasaanan uffata namni gurguddaa namni kabajaa qabu namni protokoolaa uffatu yeroo sanitti uffata kana deem fidi wa alqihi alaa katifey abi abdirrahmaan Ceekuu abbaa Abdurrahmaan irratti uwwisi, uffata san fidii abbaa Abdurrahmaan uwwisi je'e isaa waa himu jiru kana. Uffanni suni tokko uffata bareedaa portokoolaati. Sheeyni immoo akkuma Rabbiin beekutti taa'ee himu jira. Tokko kana sirreessuu, lama ganamnilleen qabbana. Uffata dabalataa isaanii taasisuu, sadaffaa wama himu kana keessattuu yoo rahmata nuu godhe jechuudha. Namni si uwwise si qabatee bee. Wasii galee. Namni akka kitaabatti hin himne hogga fedhan bakka namni taa'ee wadaaja qama'u. Nama tokko wayii nutti himaa yoo shakkan akkanuma laalanii takkaa kitaaba qabatee itti ol seene ni shakkan aboo kitaaba kana nuuf banuu deema yoo barcaa kana nutti balleessuu deema namtichi kuni. Hojii kana anfaan qaaliittiin bitee masii galee namtichi kun kana nuuf balleessuu deema hogga jedhan muka lama sadii kun sheekh afaan kaadhaa jedhanii jimaa irra darban maalatu nutti hin dubbatin jechuudha. Masii galee miskiina masii galee nama waan gomnasatti dalagaa beeku sheekh afaan kaadhaa akka isheen waan kitaaba kana ittiin banne fedhe. Amma waaliin kun hogga uffata uwwisa dhiiroo isheen keessatti haa nuu laaluu ta'us ni malaa beeku. Masii galee itti uwwisan. Akka inni waan kana hin feenes ni beekan. Nama mokkoruudhaa beeka tunis. Sheeytichi toora tana gorsuuf dhufa malee waa funaanuuf hin dhufu. Irra hedduu nama bakka akkanaa hogga dhufu waa kajeelaa beeka. Kajeellaa wayiitu dhufa. Nama waa bulchuu fi maarroo kana fuula kana namni deddeemu waa kajeellaa deddeema. Sheek Xaawus ammoo akkasii miti. Waan isa bira jiru kennuu deema malee waan jara bira jirtu fudhachuu hin deemu. Uffata amma uwwisan kanallee akka hin feene ni beekan. Hin uffatus abadan. Haa ta'u isaa nama dura taa'ee gorsaa jiru fidanii hogga uffata itti uwwisan deem asii jedhanii nama sana shuuf rakkoo keessa si galchuu beeku. Irra uwwisa. Fa'amada alhaajibu khaadimni kuni hamilee ilaa xeylasaan thamiin uffata qaalii keessa gatiin isaa qaalii fidee wa alqaahu alaa katifey Xaawus ceekuu Xaawus irratti uwwise isumaa waa himu jiru kana. Fazalla Xaawus mutadaffiqan fi maw'izatihi Sheekh Xaawus akkana dhangalaasa gorsa isaa irraa hin deebine gatiillee itti hin kennine waan san sanii jechallee hin heewasame gorsa isaa dhangalaasa. Waja'ala yuharriku katifeyhi Suutuma ceekuu akkana goggodha oduma waa himuu. Oduma akkana godhu huccuu san buuse firraa. Miskiina jaarsa jabaa bare. Jaarsa lafaa seetee ati kana. Waan bosoneen irra dalayde kana beekee jiraa beek. Bosoneen akka dalaydii beek. Masii galee goolii naquu jechuun sheeka karaa inni hin beekne. Waa himaa wayuharriku katifeehi ceekuusaa sosossoosa fi ta'du suuta akka namni irratti hin beekne. Hattaa alqa xeylasaan an atiqii hanga ceekuusarraa uffata san buuse oduma akkana jiru osuma akka nama himuu jiru osuma akkana jiru osuma akkana godhu buuse. Wahabba waaqifan amma lafaa ka'ee wansarafa deeme fixate haajaa haajan isaa waa himuuf dhufe fixate duraanis seene hayyamas hin gaafatu bahe fixatee bahe huccuu achuma buusee bahe tooftaa beeke jarri sun ni saffarteef innillee ni deebiseef. Faghadiba Muhammad bin Yuusuf ni aare dubbi jabaa kuni beeke bulchaa daffaruu yookaan tuffatuu masii galee jechuu uffata isaan uwwisan asumatti fuula isaanii duratti darbee deemuu jechuun bulchaa Yaman tuffiin hangana geesse maal jechuun min aynat niqatnu masii galee miskiina masii galee akkasin namatti qabatanii beeke qabxii si qabatanii qabxii itti qabatan ni dallane ghadaban dallansu uf tuulte tuulti sun amma tuuta uf tuultu. Masii galee waan isaan hojjetan xiqquma faallessuun dhiiga isaanii dhaabuu deema xiqqo malee. Takkaa tuuta akkasii mataa jabaattee uf tuultu duniyaa irra hin jiru beeku. Dallansuu zahara fi ihmiraari cayneehi, dallansuu dallane irraa ijji diddiimatteet, waxtiqaani wajhii, fuulli isaa hiddi fuulaa kun hundi bobbokoke, waa guutamanii. Gayra annahu lam yaqul shay'an, homaa hin jenne immoo waan jiru hin qabu jaarsi kun isaa oli. Jaarsi kun duniyaa irratti illee waa si godhuu baatu Rabbitti si kenna. Kun sheekha kutaadha, sheekha laafaa miti, kun zimbiloo sheekha maslahaatii miti, sheekha Rabbiiti. Dirree baatee ati amma bulchaan Islaamaa tokko hanga fedhe jallatullee sheekha Islaamaa akkana godhe jechuun dubbii birootii beeku. Tokko biyyuma Yaman san keessa akka itti jiraattu rakkisaadha. Humallee hin jenne, akkuma ijji isaa diimatte, akkuma hiddi isaa ka fuulaa hundi bokokeen firraa use. Falammaa saara Xaawus, oggumas Xaawus kun tahe, wa saahibuhu, saahibni isaa, saahibni Xaawus. Saahibni Xaawus eenyu ka wajji jiru? Maal jettan? Wahab binu Munabbih Tijaan san asuma jiraa bar sheeytichi Wahab kunis wajjuma jira Xaawus wajji. Hogga inni akkana dalagu kanas biruma jira. Hoggaa ala gabbayan, khaarij al-majlis, teessorraa ala bayan, qaala Wahabun li Xaawusin. Wahab binu Munabbih kun Xaawusin akkas jedhe. Yaa sheekh Xaawus keenya, gizee garii waan hojjettan silaa laaltanii heddu bareeda. Walaqad kunnaa fi ghinan, nuti lafa bal'oo qabna jechuun irraa duroomne jirra. An isaarati ghadabihi alaynaa, namticha ufiifuu afaan nama kadhatu, dubbii si kadhatu, afaan si barbaadu, isa dallansiisurraa duroomne jirra, lafa bal'oo qabna. Ufiifuu dallanaadha, harka keenyan dallansiisuun kun ani bareedaa natti hin fakkaanne jee. Sheekotii lamaanii waliin gad bahe bar. Akka inni aaru maaliif goota? Maaliif akkana dalayda? Famaazaa yadiiruka, mee maal si rakkisa? Law akhazta xeylasaana minhu, waan inni si uwwise san fuutee baatee, yoo ufii fedhuu baattes, summa bi'tahu, gurgurtee, watasaddaqta bisamanihi alal fuqaraa'i wal masaakiin. Sii kenne namtichi, fuutee baatee gurgurtee sadaqaa yoo kennite, takkaa gad baatee nama tokko yoo uwwifte, maal rakkoo qaba? Waan san achii darbitee deemuu jechuun amma maanaan tuffii agarsiisa. Kun immoo dallansuu namticha kanaa fida. Nuti immoo namticha kana harka keenyan tuynee dallansiisuu wanni asin nu dirqisiise illeen hin jiru. Ufiifuu dallanaadha kun. Masii galee maaliif akkana gootee jeen. Waanuma nun laalchifne keessa nu galchitee sheekha atis. Masii galee dubbiin kun amma xiyyeeffannaa ija keessa seennee jirra. Masii galee maaliif akkana nu goote? Akkanuma beeka namni gizee hunda sheeyni tokko akkanaa tokko akkanaa beeka sheeyni kunis. Sheekumti hundi ilaa qiyaamatis akkanuma beeka. Obboleessoo, waan kana dhiisaa, isin maaltu kana si naqee ati? Akki kunis ni jira. Warri immoo waa dhukkaasu kunis numa jira. Masii galee wal mogga yaa bishaanii fi warri kunis wal bira deema. Gizee hunda bishaan ta'uu kanaatu fitinaadha. Bishaan. Masii galee. Qaala Xaawus. Qaal deebisa huwa kamaa taquul. Yaa Wahab keenya, dhuga dubbiin akkuma ati jettu kanaa jedhe. Bareeda wanni ati jette. Lowlaa annii khashiitu, odoon an sodaatuu baadhee, an yaquula al-ulamaa'u min ba'dii, ulamaa'in na booda dhufan. Namtichi kun nama namni isa laallatu nu har'allee haasa'uu jirraa beeku. Dogoggorri inni gaafa san dalage dhaloota har'aa dhaqqaba. Wanni gaariin gaafa san inni dalage immoo dhaloota har'aa dhaqqaba. Akkasitti laaluu kana barbaachisaa beeki, namni nama dura jiru. Namni nama dura jiru akkanuma nama tokkoo tokkotti laalee waa balleessuun yookaan waa hojjetuun bareedaa mii beeku. Dhaloota nu booda jira. Odoon sodaatuu baadhe, an yaquula al-ulamaa'u min ba'di, ulamaa'in na booda dhufan, na'khudhu kamaa akhaza Xaawuus, kennaa bakka akkanaatii nu kennamtu tana Sheekh Xaawusuu numa fuudhe ni fuuna je'anii fuudhanii, summa laa yasna'uuna fiimaa akhazuuhu maa taquul, waan fuudhan san akka ati jettu kana godhuu dhabuu sodaadhaa jedhe. Inni akkam goota jeen? Gurgurtee sadaqat, an amma fuudhe haa jennu, fuudhe gurgure sadaqadhee jedhe, akkas haa jennu, namni na booda dhufu. Inninuu ni fuudhee fuudhaa je'ee gurguratee sadaqatuu dhabuun sodaadhaa je'e. Gabbayee leeccalloon qabdee achumaan hambifatu. Amma sii galee? Dhaloonni nama laalaa deema. Namni uf duratti nama laala. Nama namni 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 uf duratti laalu yakki isaatis dacha tolinni isalleen dacha. Masii galee? Tokko sababaa jallinaa sababaa dogoggoraa namaa taatee yoo deemte dubbii bara dubbii badaa itti gaafata. Sababaa qajeellotii sababaa milkii yoo namaa taate immoo kunilleen sawaaba kee dachaa godha. Fageessanii ilaaluu waan jedhan. Ulamaa'in na booda dhufu akkamiif fudhataa waan kana. Fuudhaa inninuu ni fuudhee jee yoo gabbayee achumaan hambifate yoo jeen. Saniifin dirreti dalagame wanni kuni dirrumatti deebisaa itti kennee biraa deeme khalaas dhume. Masii galee? Wa ka'annamaa araada Muhammad bin Yuusuf, Muhammad bin Yuusuf kun akka hijaan sun garaan baane bulchaan Yaman sun ni fedhe akka waan fedhee an yarudda li Xaawuus, Xaawuusiif deebisuu, al-hajara min haysu jaa, dhagaa Xaawuus darbate san isaa deebisuu akka waan niyyatee guyyaa tokkos waa irratti dalage. Dubbii sun garaan baanee bahe guyyaa tokko sheeyticha kana goolii naqumaaf jiraadha jechuu. Masii galee waan ji'u hijaa xiiqii keessa seenee jira. Fanasaba lahu sharakan illima kaayeef Haaji Xaawusiif illima kaaye Sheekh Xaawusiif illima tooftaadhaa ka sheeyni ofirraa hin bahin. Haysu a'adda surratan fiihaa 700 diinaarin dhahaban kiisha tokko qopheeyse dahaba diinaara 700 kiisha san keessa kaaye maalani dur kiishan deema callaadha inninis 700 jechuun maallaqa jabaadha gadaa ishee xaawusii bee dahaba diinaara 700 jechuun horii guddaa. Qopheeysee, wakhtaara rajulan nama tokko uf biraa filee, haaziqan nama faxina, min rijaali haashiyati warra naannawa isaa jiru kana, naannawa Muhammad bin Yuusuf warra bulchu, naannawa bulchootaa kana nama afaan af-minshaari jiraa beeki, bakka tana ban nama af-minshaari tayaa'u. Masii galee miskiina masii nama arraba dheeratuu fi ka dubbii qaxaxaxaxa waan kijiba yoo dabarses wal'aanuu beeku. Masii galee nama kana uf moggaa filee. Wa qaala lahu, akkana je'een, Imdi bi haazihi surra, kiisha kana fuudhi, maallaqa kana, 700, Xaawus bira deemi, wahtalla alayhi, tooftaa qabdu hunda fayyadadhu, fii akhzihaa, maallaqa kana akka inni fudhatu godhi je'een. Tooftaa qabdu hunda fayyadadhu. Maallaquma kana isatti kenni je'een. Fa in akhazahaa, yoo maallaqa kana Xaawusi kennite. Ajzaltu caxiyyata, kennaa guddoon sii kenna, wa kasawtuka, sin uwwisa, wa qarrabtuka, nutti dhiyaattaa beeki jeen. Takkitii tana yoo milkooyte fuulli durri kee nagayaa beeki jeen. Mati galee? Sheeytichuma sobdee waan kana fudhachiisuudha. Maallaqa kana itti kennuu. Amma maallaqni kun ka khayriitiimii beeki. Mee maal godhanii miskiinticha kana Sheek Xaawuus kana namni waa kadhatuu ka birootuu tuula maaliif ka kadhatu sana hin kenne sheeyticha kana maa goolii naquu maa barbaadama maaliif qotaa itti godhuu maa barbaadama hoo maaliif qaanyeessuudhaaf tattaaffiin godhama Amma si galee kenni itti kennan namni hogga yoo waan kana raawatte way ergattaan tun dubbii jabaa bee namticha kana akkasii ergan. Fakharaja rajul bisurra kiisha fuudhee deeme. Hattaa ataa Xaawusitti dhufe fi qariyatin ganda kaana yuqiimu bihaa bilqurbi min San'aa magaalaa San'aa tanatti dhihoodha yuqaalu lahaa Janad ganda Janad janiin xarafa bahee taa'a ummata isaa qaraasisa achii itti dhaqa. Falammaa saara indahu hogga bira dhufe hayyaahu ni dubbise wa aanasahu booharse wa qaala lahu yaa abaa abdirrahmaan haadhihi nafaqatun ba'asa biha al-amiiru ilayka nafaqaa jechuun kennaa takka ta hawaasni mootummarraa argatu jechu haraamiimii bari akkuma hawaasa tokkooti innini sii bar isaaf fudhatuun eeshee haxaa'i qofaaf waa rakkoon qabu bee kennaa takka ta mootummaan hawaasaaf kennu jechu. Nafaqa hogga jennu akka masruufaati. Akka amma kun itti ilaalamu qallaba yoo maal jedhaniin masruufa waan akkanaati. Isa akkana si erganii jeen. Faqaala maalii bihaa min haaja. Haajaa takka itti hin qabu jeen. Ani tana dhimma itti hin qabu. Nafaqaan hin qaba ani itti hin haajamuu jeen. Of keessa hin barbaadu beeki saraa dubbiin isaati. Kennaa gamanaa as deemtu tana hin fedhu inni haqiiqaa yoo asii galee ni shakkaa'u shubhaa jedhanii ulamaa'iin gariin numa shakkanii kennaa naannawa kanaa kana. Dura namni kun horii kana eessaa fuudhe akkasii beek namtichi naggaadee mi ka bulchu kun eessaa fidee horuma kana horii ummataati. Horii ummataa kophatti akkamiin naa kenna waan jiru kana ufii eegan ulamaa'iin beek an kophatti ummata irraa akkamittiin fudhaa. Masii galee qoonni kophatti an akka sheekatti naa kennamu maaltu as jira waan jiru. Yoo waa'u horiin sun karaa kamiin fuudhamee shubhaa waan shakkan qaban. Saniif didanii beeku. Dirree baasanii horiin kee kun haraamillee namaan jechuun waan nama sodaachisu leenillee hin fakkaanneef shubhaatu jira jedhanii sodaatan. Haajaatti hin qabu jeen. Fahtaala alayhi tooftaa heelaa irra dalage. Bikulli xariiqin karaa hundaan namtichi. Li'annoo ufiifis wayi fudhatuu deema. Yoo sheeticha kanarra maallaqa fudhachiise kennaa guddaa isa eeggate. Asii galee ta'u liyaqbalaha akka sheeyni waan kanarraa fuudhuuf dhagaan inni garan galchine jiru. Fa'abaa dide sheeyni. Wa adlaa lahu bikulli hujja ragaa hunda sheekaa fide. Farafada dide sheeyni. Falammaa kaana minhu famaa kaana minhu hoggaa dadhabate illaa an igtanama ghaflatan min Xaawuus akkuma nama waan san dhiise taa'ee hogga sheekh Xaawuus uf dagate jechuu argu waramaa bisurra kiisha maallaqaa san darbee fi kuwwa maskoota xiqqaa wayii mana sheekhaa jiru achirra darbee biraa deeme akka waan sheeyni irraa fuudhee fakkeessu kennaa achii san fudhatuu deeme. Nadi galee foddaa xiqqoo mana sheekaa takka achirra darbee deeme. Sheeyni ni hungarree obee firraa eegee kaaye. Kaanat bijidaari ilbeyt foddaa gidaara manarra jiru. Wacaada raaji'an ila amiiritti deebi'ee qaala. Laqad akhadha Xaawusun as-surra ayyuhal amiir jedhe. Kijibni kanallee gaarii mi beek. Fudhatee jira. Sheeytichi fudhatee jee. Fasurra lidhalika Muhammad bin Yusuf ni gammade. Goolii dalaynee fi qoy jee bara. Goolii naynee sheeytichaatti dhiisi jee dalaynee fi jirra jee wasakata alayhi xiqqoo usee. Falammaa madat alaa dhaalika ayyaamun idda torbeen takka akkana yoggaa dabre. Arsala ithnayni min a'waanii nama lama deeggartoota isaa ergee wa ma'ahuma arrajulu alladhii hamala ilayhi surra namtichi kiisha gaafa duraa kiisha maallaqa 700 san fuudhee sheekha bira dhufe san isas wajji godhee gama sheekhaa ergan nam sadii ta'anii gama sheekhaa dhufan amma. Maal jeen amma? Wa amarahumaa an yaquulaa lahu hogga dhayxan akkana ja'an inna rasuula al-amiiri gaafa duraa ergaan mootichaa ka amma dura torbee dura isinit dhufe akhxa'a dogoggoreeti namatti ergan dogoggoree fadafa'a ilayka al-maala horii sitti kenne horiin ammoo mursalun lighayrika nama birootif ergame dogoggoraan isin bira dhufe. Waqad ateynaa amma amiira biraa sitti dhufnee linastariddahu minka horii san sirraa deebisuu dhufnee jedhaniin. Eybiidha hoo beeki akki kun amma. Waan dalagaa bozonee dalaydu malee dalagaa namni akkamiin namni biyya bulchu akkana dalagaa. Izan nam tokko 700 waggaatti ergine. Guyyaa san adda qoodee kaan Taayiwaaniin dhaqee kaan Ruusaraan dhaqee kaan Kafiiraan dhaqee fixee taa'a namtichi. Amma sii galee kan kuun kuduratti kutee kuun uffatatti kutee kuun raashina kutee yoo fagaatte waa xiqqisho waan gartee ganama ganama ijoolleen gad fiidee dukkanarraa qalaw qalaw gootu. Yoo dhugaa horiin si harkatti hafe santu hafa. Amma shuuf akkasuma beek namni waa argate akkasuma gootu amma yoo dhibba maallaqa argatte ammuma odoo Sa'idoon geenye bakka qabsiiftee fixxaa beek. Idan amma maaliif deemama? Sheeyni duruu horii san karaa qabsiisee fidi hogga jedhan amma rakkoo seenaami eessaa fida? Akkichi irratti sheeyticha qaanyeessanii maaliif barbaadamee na dhibaa beek? Maaliif barbaadamee wannu? Asii galee? Waqad ateynaa horii san sirraa deebisuu dhufne wanaxmilahu ilaa saahibii abbaa dhugaa ka inni kennameef sanitti geessuu deemnaa jee. Faqaala Xaawus itti haarawa Xaawusitti amma. Maa akhastu min maali al-amiiri shay'an an horii amiira irraa qarshii takka hin fuune hatta aruddahu ilayhi namni waan fuudhe deebisa ni hin fuune maalin deebisa jeenan. Dhugumaa beeku. Waan fuudhee deebisa namni an horii irraa hin fuune maaliin deebisaaf jedhe. Faqaala bal akhaztahu fuutee jirta sheekh. Ay tanallee moromuu ta'a. Fuutan. Faltafata ila rajuli alladhi hamala ilayhi surra namticha gaafa duraa kiisha itti fide sun waji jira sheeyni ni argaamu namticha kana mil'ateetuma akkana jeen. Hal akhaztu minka shay'an? Aboo ani waa sirraa nin fuudhe jee. Nama namni akkanaa namni nama sodaachisallee beeku. Namtichi duraan ol deemee kijibe sun fa asaaba arrajula zu'run rifaatuu itti bu'e. Dhugaan hogga dhufte akkana nama gootii beeku. Rifatee qaala kalla lakki sheeyni homaa narraa hin fuune jedhe. Amma gaa dirqama khalaas wareegama ta'us kafaluu qaba sheekha fuula isaa dura dhaabbatee ji'uu hin danda'u namtichi kun nama rabbiiti fuuluma isaatu ni sodaata. Bilaashitti hin nyaadhama gamana immoo kijibdullee ni baata. Gara gamanaa kana. Kijibdellee ba'uu dandeessa. Sheeka biratti immoo ba'uu hin dandeessu. Sii dhumate gaalli siin ka'e bee. Goolii seene ufi qollofe kajaan sun noo halala. Kanan namni odoo fiigu ufi qollofe. Lakki ani sheeyni waa takka narraa hin fuune jedhe. Wa innamaa wada'tu al-maala an horii san nin kaaye fi haadhihi al-kuwwa kunoo fooddaa tanarran kaaye je'e bar. Fi ghaflatin minka sheekha sii dagaten eegee daguu teeysanii fayyadhee achirra kaayee jedhe. Faqaala Xaawus takkaa ammuma dhaga'u awum Xaawus amma sheekh Xaawus ammuma dhaga'u jira beek. Faqaala duunakum alkuwwa kunoo maskoonni inni jiru kana deema laalaa isin lamaan jee. Masii galee fanzura fanazara fil kuwwa dhaqanii hogga fooddaa san laalan fawajadaa fiiha surra kiisni akkuma amiira biraa dhufetti achirra taa'u jira. Namni isa arge yoo hin jiru. Kutee ka'ee yoo bara bu'aa baasee yoo haxaawanii ka'anii yoo Waqad daraba alayha al-ankabuutu sharaarattiin haada isii irra dhooytee taa'u jira kiishni. Fa'akhazaaha kiisha fuudhanii amiira ittiin deebi'an. Gabaabduun khuxxaan tuni karoorri wanniin kun hin milkooyne jechuudha sheekharra dalagan. Annahu sheeyin odoo nama fafakkeessu taate sheeyni hogga amiira bira gale san fakkeessee hogga ganda gale immoo ka birotti jirjiiramu ta'e silaa har'a goolii seene beeku. Achitti maallaqa didee asitti yoo qeebale amma si galee achitti fuula kaameeraa dura fuula namaa dura jee didee manatti immoo hogga lafa jalaan fidan baarakallaahu fiikum yoo jee amma si Maaluma fitinaan akkanaa mee namni akkana nama jala dalaguun maal jechuudha obboleesso dubbii birootii yoo baarakallaahu fiikum silaa odoo afaan lama ta'e akkana ta'e beeku laakiin afaan sheekaa alattis manattis tokko asii galee haqaaf dhaabbata haqa santu isa baasa ni bahe jalaa. Haddasa Xaawus ibnu Keeysaan wakannama araada Allaahu akka waan Rabbiin keenya fedhe an yaqtassa min Muhammad bin Yuusuf kanarraa kafaluu alaa ficlatihi haadhi waan inni sheekha irratti dalage kana khiyaanaa inni sheeyticha irratti dalage kana akka waan Rabbiin irraa kafaluu fedhe wa an yajcala qisaasahu minhu kafaltii isarraa kafalu san alaa mar'an minan naas wa mashhadin bakka namni argutti dirreetti fuula namaa duratti akka waan Rabbi irraa kafaluu fedhee gaaf tokko Rabbi waan ajaa'ibaa dalage. Kayfa waqa'a dhalik? Haddasa Xaawus ibnu Kaysaana qaala beynaa ana fi Makka haajjan Makki Makka hajjii dhaqe. Ba'asa ilayya al-Hajjaaj binu Yuusuf Hajjaaj amma naannoo kana isaa bulchaami hajjii dhufee jira. Hajjaajtu jaarsa sheekha Yaman irraa dhufe kana itti ergee yaame ufi biratti. Sheeyni dhokataa mii beek. Namni akkana akkamiin dhokataa moo? Hin dhokatu. Falammaa dakhaltu alayhi hoggan Hajjaaj irra seene sheekhumaa jaa beeke amma raxaba bi na simatee wa adnaa majlisii minhu teessuma tiyya gama ufii dhiheeyse Wa xaraha lii wisaada waan akka makhaddaa takka, boraatii takka naa darbee, wa da'aanii li an attaki'a irkadhaa sheekha je'ee na teessisee na simate. Summa raaha yas'alunii ammaa ashkala alayhi min manaasikil hajj. Waa'ee hajjiitii fi waanuma birollee waan dhibe gaafatuu seene. Waan adda addaa waan amantii wajji wal qabatu. Wa fiimaa nahnu kadhaalika oduma ani inni na gaafatu ani.